بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. سلام عليكم ورحمته وبركاته. Daawwattoota keenya, guyyaa har'aa sagantaa mata duree seenaa irraa gorsa fudhannu. Seenaan galaana of danda'e. Seenaan waan dabre beekuuf, rakkoof salphina ummata duraan mudate irraa of baraaruuf, rakkoo har'a keessa jirru keessa akka itti baanuuf, rakkoo of duraaf dhuftu akka tilmaamnuuf nu barsiisa seenaan. Har'a galaana seenaa keessaa fal'aanaan seenaa waggaa 50 hin caalle tokko kan dachee kabajamtuuf jaalatamtuu qalbii ummata Islaamaa taate Makkatal Mukarramaa keessatti hojjetamte isiniif hima. Seenichi kun nama rakkatee fala dhabe, nama hiyyoomee hiyyummaan qaamaaf jismi isaa cuunfitee qabdeef gorsallee qorsallee jedheetii yaada. Seenaa kan namni nuu hime aalima nu jaalannuuf beeynu, عالم من علماء أمة الإسلام، الدكتور يحيى بن إبراهيم اليحيى رحمه الله رحمة واسعة، عن رجل يعرفه. Nama tokkorraa seenaa kana nu galmeessan. Namtichi seenaa wayita himuuf ganda keessatti sheeka ture. Salaata asraa salaatee masjidaa gale. Guyyaadha. Yeroo mana keenya bira kalaa'u, namticha ollaa keenya galu tokko meeshaa balfi yookiin qoshaashaan keessatti walitti kuufamu keessa bira dhaabbatee arge. Osoo an dhaabbadhee ilaalu, meeshaa qoshaashaa yookiin balfi keessatti walitti qabame kana keessa achi harka hiixatee, achi keessaa waa wahii fudhatee, balbala isaa banee ol seenee, balbala cufatee achiin hafe. Irrifadhe jedhe. Ollaa kiyyatu qoshaashaa keessaa nyaata funaana ta'a. Maal ta'e namtichi? Rifadhee garaan na bilchaate jedhe. Mana kiyya ol seenuu hanqadheetiin ka'ee mana isaa dhaqe, jiruu isaa gaafadha. Osoo an lubbuun jiru, osoo ollaa kiyya bira jiru, beelli isaan dararee balfa keessaa nyaata garaaf soorata ta'uu funaanataa jedhe balbala itti dhadhahe. Balbala itti dhadhahee jennaan na jalaa banee وترحب بي, naan mirqaanee, naan gammadee, simannaa ho'aan mana ol na seensise. Yeroo an ol seene, jireenya isaa yoo laalu, jireenya isaa bareeda. Gubbaa isaatii durummatu mul'ata. Hiyyummaa an akka alaa tilmaamee san hin jirtu. Manni isaa keessi bareedaadha. Gubbaa keessa isaa والله أعلم, Rabbitu beeka. Bira kan taa'ee nagaa gaafadhee, "Yaa obboleessa kiyya, waan fokkataaf garaa nanaan isse, garaa kiyya na rifachiise tokko si gaafachuun dhufe, sirraa arge guyyaa har'aa," jedheen. "Maali inni?" jennaan, "Yeroo an salaataa deebi'utti sihii balfa bira dhaabbattee achi keessaa nyaata funaantuun arge. Kana mara maal taate?" jedheen. "Yaa obboleessa kiyya, anaa karumaa deemaa jiru balfa kana bira dabrutti yeroon achi mil'adhu nyaata soorataaf ta'u tokkoon argee, garaan nyaatee nyaata san fuudhee manaan soorata nu haa ta'u jedhee waliin seene," jedheen. "Malee an rakkadheetii miti," jennaan, "Garuu waatu jira, waan ati na dhoysitu wahiitu jira, naaf himi," jedheen. "Obboleessa kiyya, har'aaf rakkina hin qabu, garuu rakkina hamaa keessa ture. Seenaa addaa tokko qabaa, na dhagahi," jedheen. كنت أعيش بمكة, Makka keessa jiraataa ture. Jaartiif mucattii ilmoo takka qaba. ليس عندنا عمل, hojii tokko ka ittiin jireenya keenya fooyyessinu tokko hin qabdu ture. Yaa سبحان الله, gaafa tokko hiyyummaan nu fixxee, jiruu wallaallee, halkaniif guyyaa addaa wallaallee, beelli jismii keenya qabee ciisa nu dhorkee, ijoolleen harkatti, mucaantiin tiyya takkittiin an qabun harkatti beeloftee, jaartiin tiyya harkatti beeloftee laafnaan, gabbaheetiin mee hojima tokko barbaade, nama waan irratti illee ta'atu fe'atee waa birrii irraa argadheetiin guyyaa kan har'a ijoollee maatii makiyya galgala waa afaan buusa jedheetiin bahe," jedhe. Makka keessa naanna'e. Homaa dhabe jedhe hojii tokko. Garas deema, nama na kireessee hojjechiisuun dhabe. Ebaluun gaafadha, homaan dhabe. Warri kiyyaa galgala awwaa qabadheetiin gala jedhanii afaan bananii na eegan. Akka kaleessaatii waan nyaanne. Guyyaa tokko lakkoofsifne. Galgala wayita an galuu فوجدت ilmaan tiyya, mucattii tiyyaa fi jaartii tiyya san jaraa karra gubbaa dhaabatanii waa siinqee wahii Narraan harka eegan arge. Ol seennaan harka naa laalanii homaa harkaa dhabanii rifatanii nama hundatti jijjigee kufeetuma nama ciciisuu eegale. Borumtaallee ni bahe lafti bariinaan galgala kanallee waan nyaanne. Hojii barbaacha bahe homaan dhabe. Guyyaa lammaffaallee itti deebi'ee sadaffaa itti deebi'ee guyyaa sadi beelli jiruu teennan wallaalchifnaan mucattiin teenna sabrii dhabde kuftee namuu haasa'uu hin danda'u. Beelli jira kenna. Kabaja namarraa fuudha beelli. Beelli waraana Rabbiin abbaa fedhetti erguudha. Beelli namummaa eenyummaa keessa dagachiisa kabaja sirraa fuudha. Boodarra fafakkartuu fi amriin dubbii wahii sammuu keessa naa dhufte. Karakkoo kana jalaa nallee mucattii teenya tana qabnullee jalaa baafti jedhee an tilmaame tokkotu naa dhufe. Yaanni naa dhufe yaada silaa nama sammuu qabuuf nama ilmoo qabuuf yaada abbaa dhufuu miti. Dhufeetiin jaartii tiyyaan mari'adhe. Itti hime. Hirrifatte. Yaanni maali beektu ilaalchi inni fideef. Waan beelli nu godhaa jiru argaa jirta. Guyyaa sadii olitti dhaabnee nyaanni sooranni tokko qalbii garaa keenya seene tokko hin jiru. Nuti haga tokko obsuu hin dandeenya ilmoon teenya nu harka du'u kaate osoo laalu garaan na dadhabe. Falli asitti himu jedheen ilmoo takkittii qabnu tana mucattii tana nuu dhiixee mataa isaa isii filteefi uffata bareedatti gootee fuudhee gabaa gabraa finnee haa gurgurru jedheen mucattii teenya tana. Allahu akbar. Sababa saniin mallaqa isirraa sababa isiitiin arganne nullee Rabbiin najaa nu baase hoffollee isiillee nama nuti itti gurgurre saniin najaa baati beela kana jalaa yaada kan akkam jetta jedhee ni jaartii tiyyatti himnaan maraattee mataa buqqisuu kaate jaartiin tiyya jedhee rifatte tasgabbaaheetuma tasgabbeessee yaada fudhachiisee isiin naa fudhannaan mucattiin quban qabdu kaatee dhiixee mataa filtee fi uffata bareedatti gootee an qabadhee harka qabadhee gabaa gabraa fide jedhe Makka. Ilmoo gurgurate sababa beelaa. Baa'a ibnatahu bisababi al-juu'. Gabaa gabraa fidee gabra keessa dhaabe jedhe mucattii tiyya. Firee onnee tiyya. Yaa beela waan beelli nama godhu. Anaa dhaabbatu jiru jaa'anaa rajulun min albaadiyaa. Baadiyyaarraa namtichi tokko dhufee gabra keessa deemee gabra osoo barbaaddatu mucattii tiyya fageenya argee deemaa dhufe. Itti tolteetiin natti gurgurtaa naan jedhe. Een gurguraa. Mallaqaan ol fuudhee itti himnaan abadan naan jedhee mallaqa wanti nu irratti walii galle birrii 12 qofa. Mallaqa 12 qofarratti walii galle jedhe. Firee onnee tiyyaa fuudhee isatti kenne mallaqa 12 sababa mucattii tiyya gurguradheen argadhe kiisa kaahadhe jedhe. Kiisa kaahadhee osoo an laalu osoo an argu mucattii tiyya fudhatee lixe jedhe namtichi. Mallaqa argadheen jaartii tiyya tamanatti du'aa jirtu saniin dhaqqaba jedhee gara gabaa fiige. Zaambiila meeshaa waa itti bitan gabayaa keessatti isa birrii 2 bite. Birriin na hafte 10. Birrii achirra hafte illee birrii muraasaan timira bitee zaambiila san guute. Baachuu hin danda'u waan beelli qaama na laaffiseef qaamni kiyya waan laafee jiruuf nama naa baatu barbaaddadhee itti kennadhe. Naa baatee an dura deema inni na duubaan deema. Ani daddafee jaartii tiyya san dhaqqaba jedheetiin fiiga. Namtichi zaambiila baatee nyaata reef bite san timira bitee zaambiila keessa kaa'e san inni baatee na duubaan fiiga. Isa dura dafee mana ol seene. Oddoo ol seenee an of duuba laalu namtichi hin jiru. Gabba hin barbaade hin jiru namtichi. Karaa kaan keessa fiiga hin jiru. Rifadheetumaan mallaqa haga tokko kiisa na hafe saniin waa bita jedhee gara gabaa deebi'e jedhe. Yoo ani timira bitee mallaqa kiisa laalu mallaqni haftellee hin jirtu jedhe. فنزل بي من المصيبة والبلاء ما لو نزل على جبل لهده. والله جدي مصيبة وصغار قبب وتجارة هرقفتوت نبو إجي متاكي يا كان أنا بالجسد. وانقروا أبي برمتاك إيتن فذهبت للحرم. حرم لك إجي بيتي طوافف أجت ربي كأتشوف. يو أني حرم Masjida keessa ol seenu beeytii warroota xawaafaa jiru keessa namtichi mucattii tiyya bite mucattii tiyya qabatee isaa xawaafaa jiru arge. Fageenya na laalee na beeke. Anillee fageenya laalee mucattii tiyya argee garaan kiyya na boora'e jedhe. Abadan nagaan asiin galu wayita namtichi kun xawaafa geesse anillee xawaafa wayita geesse yeroo inni gara baadiyyaa galuuf bahutti Makka keessaa dhukadhee bosona tokko keessatti namticha dhahee mucattii tiyya harkaa fudhee gala jedhee murteesse jedhe. Garuu namtichi xawaafa xawaafee geessee fasallaa khalfa al-maqaam maqaama Ibrahiim alayhi salaam. Maqaama Nabi Ibrahiim duubaan salaate anillee salaate. Falammaa sallama wa sallamtu inni salaama baafatee anillee salaama baafadhe natti dhufe. Yaa aboo ati kan kaleessa mucattii na gurgurte saniimi? Eeti. Mucattiin sun ta eenyuti? Jennaan laa gabrawiiti na bira teetti jedheen jedhe dhooyfachuuf salphina kana himuu sodaachurraa. Jennaan abadan mucattiin gabraa miti mucattii teeti. An gaafannaan abbaa kiyya jettee naa himte. Sababa kana hojii hagana gahu waan hagana fokkatu waan hagana ulfaatu maaltu si daleysiise naan jedhe. Jennaan yaa obboleessa kiyya nuti seenaa qabna. Rakkadhee rakkina daangaa mucattiilleen anilleen salphannee dhumne beelli nu fixe jedhee fala wahii barbaadee fala san keessaa tokko mucattii tiyya haa gurguruu jedhee yaada san jaarti dhiyeessinaan haadhuma warraa kiyyaan wal taanee gurgurree ati dhuftee bitatte jedhe. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Obboleessoo mucattii tiyya teetillee sii deebisa. Mallaqa birrii 30 qaba. 15 15tti addaan qoodannee atillee hojii ittiin seeni. Anillee hanga hafte ittiin fayyadama. Mucattii tiyya mucattii tee sii deebise. Amma booda hojii akkanaatti hin deebi'in naan jedhe. Boodarra mucattii fudhee gale jedhe. Osoo galaa jiru mallaqa inni naa kenne saniin timira muraasa tokko bitee jaartii tiyya saniif galaa jedheeni gara gabaa gore mucattii tiyya qabadhe. Gabaa goree anaa timira bitaa jiru namtichi guyyaa kaleessaa timira osoo baatu na duubaan deemu an dhabe sun illee na barbaadaa jira jedhe gabaa keessa. Fageenya na laalee natti iyye. Anillee fiigeetiin itti fiigee wal qabnee obboleessoo maal taate? Kaleessa osoo si duubaan deemu si dhabe. An jennaan anillee wayita oddoo si ol seenu of duuba wayita si laalu hin jirtu si dhabeedhe. Wallaahi ani dhimma tokko keessa haajameeti miti. Meeshaa kee kana fudhachuufillee karoora tokko hin qabu. Osomaa fiigu bakka tana buutee si dhabe osoo si barbaadu Rabbiin har'a si naa hire galanni ka isaati. Naan jennaani ayyee jedhee zaambiila irraa fudhe jedhe. Timira bituuf deemu dhiisee zaambiila san timira kaleessa inni fudhatee lixeen san fuunee gara manaa galle jedhe. Gara manaa gallee timira san zaambiila keessaa wayita gadi deebifnu mallayni an kaleessa dhabellee battala zaambiila sanii timira jalatti awwaalamee achi jala jira jedhe. Subhaanallah. Mallaqa namtichi naa kenneen illee hojii seenee mucattiin tiyya ka an karaa hin taaneen gurguradhellee naa deebitee Rabbii kiyya galata galfadhee waadaa tokko ofirratti qabe jedhe. Haga lubbuun tiyya jirtu rizqii Rabbii xiqqaattu guddattuu bareedduu fokkattu tokkocha hin tuffadhu. Haga lubbuun jiru nyaanni tokko jiruu tiyyatti qoshaashaa ta'e balfa tokko keessatti nyaata rizqii Rabbii tokko hin darbu jedheetiin murteesse jedhe. Akka gaaf san waadaa san ofirratti fudhee osoo karaa deemaa jiru balfa kana keessatti nyaata san arginaan fudhee gara maatii kiyyaatiin ol seene. Fahal ulaamu alaa maa fa'altu waan hojjedhe kanaan komatamuu qabaa naan jedhe jedhe seenaan Addoktor Yahyaa bin Ibraahim Al-Yahyaa rahimahullahu rahmatan waasi'a. Seenaan kun waa hedduu of keessa baadhate. Warra rizqii Rabbii miilaan irra deemu. Kan ollaan isaa asiin beelaan gubatu. Waan uffatu dhabee qorri halkan guutuu isa nyaataa bulu. Mana isaa keessatti nyaata israafa godhee gadi naqee qoshaashaa balfatti gadi naqu. Warra rizqii Rabbii tuffatu. Warra soorata garmaleetti osoo ollaan isaa miskiinni meeqa rakkataan meeqa jiruu isaan beelli garaa isaa gube hedduun jiru. Rizqii Rabbii miilaan irra deemuufillee seenaan kun gorsa. Warroota Rabbiin qabeenya itti kennee foon ofii gabbisuuf garaa isaa guddisuu qofaaf Maatii isaa qofa gammachiisuu qofaaf xiyyeeffate kan miskiinni fedhe isa biratti osoo qilee seene waan fedhe osoo tahe xiqqoo garaa isaa hin laaffifne garaa isaan booressineefillee gorsa. Obboleewwan kiyya ollaa keenya ta'innaa naannoo keenya ta'innaa fira keenya keessaa ta'innaa rakkataa hedduu jira. Rabbitu jiru wal jala dabarsee kaa'e hikmaa ofiif hojjete isatu beeka waan ta'eef. Kennaa Rabbiin isinii kenne sadaqaa Rabbiin kennaa inni isin bira kaa'e akka nama hin tuffanne. Rizqii Rabbiin isin bira kaa'een hiyyeessaa dadhabaa namaatiin gargaara nama of gatee ofirraa sabbariin ol qabaa. Gaafa aduun gadi dhihaattee dayfi ilma namaa ol fuudhee lugaamu san gaafa waan fuutan dhabdan gaafa namni gaaddisa sadaqaa isaa jala qofa dhaabbatu saniif furmaata isinii taha. Gaafa qabrii seentanii abjadii takkittii kiisii hin qabne abjadiin kiisii hin qabdu. Gaafa maatii keessan keessaa baatanii lahdi jala seentan saniif gaafa saniif furmaata isinii taha. Miskiina isin bira jiru ollaa isin jiru ollaa keessan quba qabaadhaa. Tokkoon keessan hin amanne hanga ofii ofii quufaa ollaan isaa isa biratti beela'u. Tokkoon keessan hin amanne dhaamsa gobana dachee samiiti dhaamsa Nabi Muhammadi salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Salafa duraanii keessa nama miskiinni yoo itti dhufe Hasan bin Ali Zayn al-Abidiin yoo manaa warqii manaa qabaate warqii fuudhee kennaaf jedhe. Yoo warqii dhabe harcee daqiiqa manaa qabu fuudhee kennaaf jedhan. Yoo san dhabe illee dhadhaa manaa qabaatu dhadhaa kennaaf waan kennuuf yoo dhabe marfee yookiin lilmoo itti waa hodhan kana fuudhee huccuu yookiin uffata kadhattuu sanii kan citte san laalee hodhaaf jedhan. Warri sadaqaan galeef warri miskiina gargaaruun galeef hojii kana dalagaa ture. Ali bin Hussein gaafa duniyaarraa deemu yeroo janaaza isaa dhiqan duyda isaa kana gubbaa gurraachinna tokko argan jedhan miidhama duyda gubbatti argame tokko maali jedhanii wal gaafannaan halkan dhukatee miskiinaaf warroota faqiiraaf harcee baataa bula jedhan rahimahullahu rahmatan waasi'a. Seenaan kun gorsa hedduu akka of keessaa qabu isinis waan keessaa fudhattan qabdan gorsa bareedaa fi leenjii qalbii kennaaf ta'a jedheetii yaada. Har'aaf haa gahu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.